Laatu waan laaftuudha. Kaleessa yeroo torbaan tokko hin geenye keessatti miliyoonaa fi wahin abshiraa ji'a ni cufamaa ni cufama biznillah. Turtii torbaan tokko keessatti feerroo miliyoonaa fi 100,000 wahin binne feerroo san. Feesbuukuma kiyya gubbatti sagalee haawwan keenyaa, abboota keenyaa ol baafneeti dirmannaan bareedduun san godhamtee sagantaa biraatti maxxanee dafee duubaan dhufee galii nu jalaa dhaabe malee silaa dhumatee dhumatee hin baanne. Arra immoo darasoonni sheekha keenyaa bahaa dhiyaa seenuu jiran, kaabaa kibbaa seenuu jiran, bakka hundaa seenuu jiran, masjidni qaraa jiran san hin fuudhu. Ammaa walirra ta'anii hurkaa duguuggachaa qara'u jiranii hin baanne. Dirqama achi keessa turuu hin danda'u waan ta'eef bakka sheekni itti qaraa'isu yeroodhaaf qopheessuun dirqama nurra jiru waan ta'eef bakki ammaaf nu furtu nuti qopheessuu qabnu masjida kana malee hin jirtu waan ta'eef armaattaadhaa fi simirtoodha barbaachisa. Feerroon gubbaa xumuramtee jirti. San obboleeyyan hedduu alama irraa qabna kan kaleessa eega rabbiitiin nu gargaaranii mana kanallee kan nu wajji bareechan arraas ni jiraniin baana. Insha Allahu ta'ala iyyannee kalee sagalee teenya qofaan asii lallabnee waa dalagaa turre, irra immoo sagalee dabalataallee cinatti daanee waliin taanee masjida san ni cufna. Waa takka nurraa yaadinaa, du'aayii qofa nu godhaa isiniin jechuu barbaadeeti. Ammoo wanni jabduu walit dhaammannu qaraatii, ammaas qaraatii, borus qaraatiidha, qaraatii irra nuu jabaadha. Ta biraati asumaan dhaamsi sagantaa guyyaa akka irraa qabne innee baadiyyaa magaalaa dhaamsa yookaan ofirraa isinii goonee turre, namoonni barnoonni isa eegalamee jira waan ta'eef akka dura barnootaa walirra hin buune sagantaa san ni jijjiirra. Alada as deemu kanaa miti katti aanutti aanu jijjiiramtu guyya sanitti isinummaan nu afeertan jechuu barbaadeeti. Waliif gallaami? Sagantaan san alada aanu taatu. Insha Allah sheeyni keenya rabbi umurii isaanii nuuf haa dheeressu malee baadiyyaas haa ta'u, magaalaas haa ta'u, eessaas haa ta'u, deemanii walitti hidhanii hanga rabbiin laaffiseefitti barnoota irratti isin sossoosuuf, hawaasa keenya akkuma waliigalaatti sossoosuuf murannoo fi kutannoon isaan ichii qabaachaa turan irraas ni jirti, boruus ni turti waan ta'eef isinummaan gaafa isaan isin lallaban lallaba isaanii awwaattanii, dhaama isaaniitti hojjettanii, ifiifis wal dhageessanii waliin deemnaan karaan isfaaltiidhaan baana insha Allah. Akkasii wanni kanarraa hafe yoo jiraatte sheeyni keenya gammachuu isaanii dhagamtee fi dhaamsa dabalataan dhaammatan awwaan isinirraa na gammachiisu akkaan mee isin himu, wallaahi wanni isinirraa akkaan na gammachiisu ta sheeyticha kanallee akkaan gammachiiftu sheekha nu biraa kute san dagachuu dhabuu keessanii nama gammachiisa. Allahu akbar. Namni arra sheekha kalee nu biraa kute yaadatee isaaf du'aayii godhu, sheekha keenya yoo jiraatellee yoo du'ellee akka du'aayii godhuuf abdii 100% isinirraa qabnaan baana. Isin ummata galata beeku, galata namaa wallaaltan. Ummata nama jiruumi nama du'ellee galata isaa beeku. Ummata isa jiruumi isa deemellee galata isaa beeku. Wanni kana caalaa nama gammachiisu hin jiru. Fuuldurattis sheekota keenya hunda walumaan jaalachuun, du'aayillee walumaan yaadachuun barbaachisaadha. Amala kana if dura akkan jijjiirre amalli keessan kun itti haa isiniin jechuun barbaada. Sheeka keenyatti hin dabarsaa, waan dabalatanii jaayyoo qabaatan haa jaanii, shee Maaruufillee as jiranii isin gallakkifna insha Allah. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Dhugaa dubbachuudhaaf har'aan tana hedduu gammanneesi booyuu turrellee namni hundi, maaliif namni waan qalbii irraa boo'u takka qalbii namaa seenaa an haawwatuma akkanaa uummata kana ganda keenya kana jira gujuu dhaggeeffame hedduu. Dhugaa dubbachuuf tokko tokkoon keessan dhukkuu kana ol kaasanii haasoftan sheeka fakkaatan malee nama waan baratanii fakkaatan. Namni sheekaatu isin dura dubbachuudhaaf ni qaanfataa'u. Hayyuum ammaan baanaa bara odoon qara'inuu yoo kara booda gaafa qaraa tokko haasoftu dubbii ija jabduudha. Allahu akbar. Nama aalimaa dhaabbatee haasoo jira. Nama hayyuu nama aalimaa dhaabbatee haasoo jira malee amma namni jedhee sadeen akkama kee haasoo haawwanni keenya kuni nama khaxiibee yookiin gorsaa yookiin sheekee daa'ii tokko fakkaatan. Hunda keessanuu rabbi kana caala isin haa godhu. Wallahi dhuguma saniin haawwan laange jechuudha. Dhuguma saniin jirtanii akkuma dura isin himan caala jirtanii, kana caala immoo maqaan keessan akka ol fuudhamu rabbi biratti illee, nama biratti osoo hin taane rabbi biratti illee akka ol fuudhamu diin qabattanii, wanni isin akkana anaannattaniif, wanni isin akkanatti murattanii irraa dubbachuu jirtan hundinuu diini, waan duniyaati miti. Sheeka hoteellee wanni akkana jala bololtaniif diin qofa. Kanaaf diin akka bololtaniif kana rabbiin isin haa barsiisu. Diin kana rabbiin hawaasa keenya kana ol haa fuudhu. Akkuma itti annaannattan kana rabbiin warra baratee barsiisu rabbi isin haa taasisu. Ilmaan keessan irra rabbi isin haa gammachiisu. Biyya keenya kana biyya barakaa rabbi haa taasisu. Akka kannattanillee rabbi isinitti haa kannu. Masjida takbiirtaan isin gizee masjida dubbanne gootan takbiirtaan wal faana sadi gootan. Waa hundarra wanni isin gammachiisu mana rabbii ta'uutu naa gale. Rabbiin ni danda'a mana rabbii kana yeroo gabaabdutti haa xumuru. Isinii mana bareedaa rabbi isinitti haa ijaaru. Waan ajaa'iba isinitti ta'u gaafa inni mana kana gaafaan as deebi'uu murteessu mana kanaas hin agarre, mana kanaas quban qabu. Eegaa na murteessee as deebi'uu deemu mana kana karaa karatti hafe tokko na agarsiise inni. Aboo mana kanaa maaliif eegalta kana galma abbaa gadaa ijaaru jirta moo majlisa uummanni itti qaroo jiru ijaarti jiru uummanni keenya sun uummata miskiina waan akkana akkamii eegaltanii jeen jechuun ni ture. Akkuma rabbitti eegaleetu eegalle waan kana numa of nanaan jee aboo an dhufee mana kiraa tokko xiqqaa tokko naa kireessa achumatti dhufee uummata kiyya qaraayisa malee kana yoon dhufellee mana kana itti qaraayisuu yoo taate malee waa keessan galu mana guddaa kanaan jeenan. Ati numa koottu rakkoon qabu naan jee waan san. Ummanni kun keenya kun kan ifii mana kanaa malaangii kana keessa hin jirre mana kanaa diin ijaaruu jechuun hedduu takka na dhagayameen. Isin hundaa mana kana caalu rabbi isinitti haa ijaaru. Isin hundaa mana kana caalu rabbi itti haa ijaaru. Laangee miti biyya keenya hunda guutuu rabbi irraa haa jijjiiru. Qorqorroo dullatii diimtuu rabbi haa jijjiiru. Namni hundinuu mana babal'aa rabbi isa haa kanu. Sa'aadaa duniyaa keessaa gartee jaartii gaarii fa'aa mana bal'aa fa'aa markaba gaarii fa'aa jedhanii dubbatan. Mana bareedaa qabaachuun asumattuu rabbii rizqii bareedduu nama kannee isinirra haa jijjiiru. Isinii kana diini tattaafatu kana masjida rabbii diini jaaruuf hawwu kana rabbii mana keessan isin haa bareechu. Ka duniyaa qofaa mi ka akiraatti rabbi isin haa bareechu. Firdaus illee rabbi isin haa kanu. Asuma bakkitti carraaqatanii warra carraaqatu rabbi isin haa godhu. Asuma bakkitti dalgatanii warra dalgatu rabbi nu haa taasisu. Hunda keenya warra waliin dhaabbatee waliin carraaqee waliin milkaa'u rabbi nu haa godhu. Warra Diin kana waliin utubee, waliin tattaafatee, biyya kana jijjiiree jijjiiramu Rabbi nu haa godhu. Warra diiniin milkaa'e Rabbi nu haa godhu. Warra diinagdeen milkaa'e Rabbi isin haa godhu. Namni guu mirqaanee gammade akkatti haasoo illee hin qabu booyuu turre hunda keessan Rabbi isin haa milkeessu. Waan hafe du'aa isheen kan isheen maaruu fi irratti isin haa dabalu. Hedduu galatoomaa jazaakumullahu khairan. Assalaamu alaikum warahmatullahi. Yeroo biraa akka irraa kanatti isin tursiisu. Har'a wal harkannee mirqaannee gammannee sagantaa dheeressinee gaafa biraa immoo isinirraa gabaabsinaa taarraa tana laaltanii kan nu sodaanne jechuu barbaadu. Galatooma. Alhamdulillah. Jazaakumullahu khairan. Jazaakumullah. Afooshaa isaanii miseensa qabatanii dhufan godha. Guyyaa sanseetti. Ayyee. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Gammannee mi? Inumaa waamichuma ustaaza keenya waamicha sheeka keenya owwaattanii akkana dhufu kanaafuu alhamdulillahi Rabbil Alamin. Waan isin akaalifee isin hambisaa isin irraa qabee isin fiduu rabbiitiif alhamdulillahi Rabbil Alamin. Hedduu takka gaariidha wal harkuun tun. Hedduu takka maasis waa hedduu nama yaadachiifti. Waa hedduudha nu yaadachiifti. Yoonii fi as deebinee adeemsa akkuma isin amma zaahiraanis harkitanii irraas dubbatanitti sochii ustaazaa kan laallu taate Shiyaanas kun baay'ee takka nuuf hawwaa nu jaalata nuuf quuqama waan jiru takka ni agarra moo kami? Bara akkasii. Qixa nuti inni nuu quuqamu caalaa rabbi haa quuqamuuf. Rabbi ol haa fuudhu. Asitti ilmaan isaa keessaayis ilmaan isa caalu. Ilmaan isa caalu. Rabbi haa godhu hunda. Akkas rabbi nu haa godhu. Walii owwaatuun keessaa'uu gizeenii fi nuti itti aarree dhagaallee itti harru arrabaa fi dhagaadhaanis obsanii ciniinnatanii jaalaluma diinii fi kana hamtuu dhiisi yaa rabbi nan dubbisin je'ee fittillee qabee obsee asiin eegi. Hoggaanii fi inni imimmaan bubuusu ta dabartee fi ta ammaa walirratti ilaalee rabbiin bakka san bira nu dabarsee obsa nuu kannee asiin nu gahu kanaaf nuti jaalanneetiimi isaa irra nu kaa'e alhamdulillaahi. Ganaallee obsa rabbi haa kennuuf. Mahalli obsuun barbaachisutti obsa rabbi haa kennuuf. Mahalli aara ba'uun barbaachisuttis aara ba'uu rabbi haa kennuuf. Akkasi duraa duuba dhaabbatee rabbi nu haa deemuuni. Sheeka keenya akkuma reefu du'aayii gootanitti Sheek Jamaal Aliyyi baay'ee takka galatas nu biraa qaban. Waan silaa galataan galchinuuf numaa hin qabnu du'aa isaa hangana jenneellee hin beeknu guddaa rabbi nurraa kafaluuf. Isin kana hundallee rabbiin jazaa isin haa kafalu. Sheeka keenya immoo nu keessatti rabbi haa tursiisu. Nullee warra tursiifatu nu haa godhu. Asumaanuu akkanatti gaa teessumti yoo nama garii toltellee nama gariidhaaf hin tolle akkuma teessanitti teessanii akkuma dheengadda guyyaanii fi sheekni dhufu simannaa sheekaatii baane rooba keessatti obsitanii dhaabbattan san Arraas teessumti isinitti toluu baattus obsitanii taa'u jirtan. Akkasi jazaa rabbi isin haa kafalu. Wanni hin jiru akka isinirraa hin gabaabsa. Hoggaaniif asii baatanis, hoggaaniif as dhuftaniis waan silaa isin barbaachisu kadhachuu arrabarra isin haa kaa'u. Tan arrabarra isin kaa'e san isin haa qeebalu. Nutis. Ija isinirraa warra guduunfatu Rabbi nun godhini, ka isinii kadhatu Rabbi nu haa godhu. Waan isinii kadhannes nu haa qeebalu. Isinis warra nuu kadhatu isin haa godhu. Ka isin nuu kadhattan nu haa qeebalu. Akkasitti yoonii fi Rabbana atinaa fi duniyaa hasanatan wa fil aakhirati hasanatan wa qinaa azaaban naar wa qinaa azaaban naar ni gahe du'aa'ii walii galaa tani ganaa hafinsi isii booda hin jirre nu haa godhu.